Okay? Hanqa dhufanii nan xuunetti abbaan fedhe na arrabsuu danda'a, deebisaa nam tokkoof hin deebisa jechuudha. Yaa akkasii jechuudha. ፕሮቶኮሊን ጠብቄ የሚሄድ ልጅ ነኝ። እዚህ ሚዲያ ላይ በጣም ፕሮቶኮሊ ጠበቅ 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 godhee deema jechuudha. Sinigalee ጠበቅ godhee akkasii. Nama nama arrabsee nama namni nama arrabsu gisee hedduu nama miliqu. Namni gisee nama, wallaahi, namni nama arrabsu ala kanatti illee gisee yoo itti gabbaate illee humna siin qaban, onni siin qaban jechuudha. Nama dubartii nama arrabsituu fi takkiin dhiira nama arrabsitu yoo argitan sodaadha. Nama sodaatu nama arrabsa, wallaahi. Namni hin sodaanne nama na bikka jirtutti si dhufee na dubbisisiin jaa, akkasii ani kan hin beeku jechuudha. Ani kan hin beeku qababbilooshii nama asirra ta'anii iyyuu tanas hin beeku. Galatoomaa. Akkasuma immoo game kiyya waan ani qabadheef waan iyyitaniif hin jiru. Ani game kiyya hin taphadha. Guyyaa 6 tafaa game kiyya balleessuuf takka ol olii gadi olii gadi wanta fiidaniif hin jiru jechuudha. Maaliif jennaani hin barbaachisu sunillee. እና isin immoo warri naa beeysaa jirtan galatoomaa, hundi keessanuu isin galateeffachuun barbaada. Shukuran, በጣም itti galatoomaa ishee. Ijoolleen ciloo galgala barrii namatti cufteetii nama tumtii. Achi maqaa biyya kiyyaa akkatti balleessin. Eenyu maulaa cufa, eenyu eenyu tume? Namni kaayyoo qabu arrabas ulees gajjee darbe isin galee. Salaamu alaikum. Oh, Salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam maakiin akkuma. Nagaa. Maqaan kee Obsaadhama. Ayyee. Naayiroobii Keeniyaa jiraadha. Ayyee. Nama wayiitti rakkatee kaambii baqataa keessa jira. Akkuma maakiitti naa himii jedhee dawwalatee natti himate. Eessa jira? Kaambii baqataa Kaakumaa Keeniyaa keessa. Maaliif dhaqe achi jechuun akka maal ta'ee achi seene? Baqatummaan dhaqee. Naan galle, an waa'ee Keeniyaa kana hin beeku. Baqattummaan gisee dhaqxe kaambii keessa teessaa? Ee. Ati Keeniyaa ati hoo maaliin deemte? An Naayiroobii jira, lakki, ana sana Naayiroobii jiraadha. Nama achirraa na beeku dawwalee maakiifatti nuu himii nuu iyyadhu, haadha ijoollee sadiitii biyya galuu fedhaa naan jette. Anti warra feemaasota kana naa himii akkana gargaartu, Oromoon baay'ee tokko rakkadhee jira. Keeniyaa irraa biyya galuuf moo? Yaa. Isii fiduu ni dandeessaa? Haadha dhimmaa. Haadha dhimmaa bakka galgalan jirta, live dawwalee fi bakka wal dubbisiisa. Isiileen garuu TikTokii hin qabdi. TikTokii isiitti naa dhuftu. Ishii itti hime. Thank you. Akkuma hin jiru. Wayyoo guys, Maamad deeksisoo fuudhee akka live Facebooka banetti hin arge. Haala nan famousoonni akka jiranitti fuudhanii jiranii guys. Commentatorii qofa hafe jechuudha. Warruma commentii barreessuu hafe, gan warra commentii barreessu kunis yoo wal fuudhanii seessa argina isa. Isaan ta namaa goroggoruu malee, ta namaa jala deemuu malee, ta ofii hin arginu. Ta isaanii hin arginu silaayi. Gisee akkanaa wal fuudhaa jirtan isinis. እናንተ amma arki feesbuukii seeru. Hayyee guys, bakka amma bahuuf deema live irraa ishee. Eenyutu eenyu galchita? Hello. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام سلام. عليكم. وعليكم السلام وبركاته. ورا إبراهيم. Hello. Simu kot. Akkam nagaa Maki? Akkam nagaa qabdan? Nagaa. Kam jiru? Wallahi bareedu. Alhamdulillah, akkamati? Ibadaan dan fayyumame, namu fayyumame. Hundi nagaa wala, alhamdulillah rabbil alamin. آه خير والله ما شاء الله. Ani kan akka malee sirra gammadu waan akkasii sana bar amma namni tokko ol ba'ee waan akkasii siin jedhee, wallahi maasha Allah, nama rakkate bira jiruuni waan akka malee dheessa, wallahi maasha Allah, gargaari nama akkasii. Nin gargaara wallahi kan danda'u. Insha Allah, insha Allah, waan akkasii san sirra jaaladhe. Anis dheengadda viidiyoo sii dalagee, wallahi views hedduu argate viidiyoo san. Hedduu galatoomaaya. Insha Allah, galatoom, galatoom nagalchuu kan keetiif. Makkuush, salaam alaikum. Haala rakkoon qabu, hayyee ustaaza keenya, rakkoon hin jiru. Makkuush, assalaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته يا حبيبتي. Lubbuu beektaa, kaleessa akka wal fifaamanii garee qabna jedhu. Gareen teessanii egaa akkuma beeksistan kanatti dhufuu qabdan garuu gaa. Oduma achirra teennu beektaa wolfiin dalage. Innaa irra kaayannee beektaa. Maakiyaa nun beektuu jennee. No, harkee bar namni share na godhee story isin godhadhe bar wanti profile kana. Okay. Innaa habiibti teenya, si jaalannaa, si kabajnaa. Inshaallah rabbi irra si haa oolchu. Inaafin akka tiimiin teessanillee. Hayyee, uummanni cinaan kanarraa kaatu, cinaan katamma kanarraa kaatu. Guys, godhadhaa kanarratti illee, bareedaadha kunillee, kanarrallee godhadhaa, ha barbaaddan lameen kanallee godhadhaa guys. Amma guyyaa jahan kana tana, guyyaa jahan hafte tana tanaan shororkeessuu qabna jechuudha. Amma bakka still guyyaa 6 qofa hafee bar guys. Guyyaa 6. Akkana. Innaa bareeddu teenya, si jaalanna ishee Makkuush. I love you. Love you too habibti. Sa'aatii 4, sa'aatii 4 guys, akka Itoophiyaa. Guyyaa shantu hafe. Eh, Har'a guyyaan ala Isniina, Salaasa, Arbaa, Kamisa. Dilba. Wayyoo, Guyyaa guyyaa jaha. hafe. Guyyaa jaha. Guyyaa 6 moo guyyaa 5? 6 malee guys. Guys, rabbii sodaadhaati natti hin taphatin, ani geemiin mataa na nyaate. Guyyaa 6 beeku ani lakkoofna. Har'a guyyaan malee. Guyyaa jaha. Har'a malee egaa. Guyyaan dilbata. Har'a malee guyyaa 5. Yaa. Already bakka har'a lakkoofnu maal taate har'a lakkoofnu. Yaa, abshir, inshaallah immoo bareedduu teenya ishee. Guys, garuu akkuma kiyyatti muddamaa jirtan isinilleen. Abshir. Wallahi immoo Makkuush. Ee jechaa jiru. Oromoon si jaalatti bar Makkuush. Anillee wallahi an saba kiyya hedduu jaaladha, dhugaa rabbii, wallahi laazim. Hunda hunda isaanii ija takkaan laala, ammas hangaddum beeytan gandummas qabu. Oromoo hundallee ijuma takkaan hin laalaa. Nullee si jaalanna bareedduu koo. Galatoomii, wallahi shukran. Maatiin kee follow nam tolchanii? Follow tolchaa family. Faamilootti family maakii. Deemuu deemu wallahi lubbuutii mana Hayya bareedduuti hayya nagaan turu ishee. Mana ispoortii deemuu deema. Osoo isinuma dubbisuuf taa'e sa'aan natti dabarte. Hayya ishee, baay baay. Ispoortii deemuufi? Maashaallah. Bu'i bakka hayya hin bu'a, wallaahi hin bu'a. Bu'i bakka naan jira qeerroon.